الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل يقول إخبارا عن قصة يوسف وإخوته. ربي أكرم وليس هالتي قصة يوسف obboleeyyan isaa irraa oguu odeessu ittuma jira. Haasawa haasawni irraa hin baane, haasawa Yuusufii fi obboleeyyan isaa irraa hin baane. يا بني، Nabiyallah Yaaquubiin akka jedhe: يا بني، yaa ilmaan koo، اذهبوا، deemaa mee jedhe، فتحسسوا، naa iyyaafadhaa mee، من يوسف وأخيه، Yuusufii fi obboleessa Yuusuf naa iyyaafadhaa. Mee deemaa Yuusufii fi obboleeyyan Yuusuf odeeffadhaa mee bakka jiranitti. Qalbii isaatti yaade namichummaan akkanatti har'a mucaa kana qabe utuu Yuusuf ta'in naa laata, qalbii isaa yaaddi. Tola isaattis yogguu yaadate, maallaqa shammadaatis doolaara irratti yogguu deebisuu kan olii yaadate, namichummaan kun yeroo Yuusuf ta'in naa jee. Yaa ilmaan koo jee، اذهبوا، mee deema، فتحسسوا، babarbaada, odeeffadha. Tahassusa jechuun harkaa dhageettiin waa lallaabu, harkaa dhageettiin waa lallaabu tahassusa jedhanii. Khayri irratti ni dubbatamti, sharri irratti ni dubbatamti. Gaaf garii namni sharriif waa ni basaasa, harkaa dhageettiin basaasa sharri haa'e. Gaaf garii immoo khayri irratti dubbatamti. Laa, deemaa ijoollee naa barbaada, khayru magaasa. Yoo ati gama khayriitti qabdee khayruma taate, yoo gama sharriitti deemtee sharruma taate. Kanaaf akka gama khayriitti qajeelchee: yaa ilmaan kiyya, mee deemaa، فتحسسوا، naa barbaadaa jee، odeeffadhaa, iyyaafadhaa، من يوسف وأخيه، Yuusufii fi obboleessa Yuusuf naa barbaadaa jee. ولا تيأسوا، garaan muratinaa، ولا تيأسوا، hin jibbaatinaa، من روح الله، rahmata Rabbi irraa hin jibbaatinaa miti. Rahmata Rabbi irraa garaan murina, Rabbiin nu deebisu hin jee, deebisuu danda'a. إنه بل لا ييأس، garaan muratu, hin jibbaatu، من روح الله، rahmata Rabbi irraa waan jibbaatu، إلا القوم الكافرون، warra gaarii Rabbii kaafirtoota malee. Namni Rabbiin naan toluu ganaa hin rahmata Rabbii irraa garaa muratu kaafiruma. Muuminni gaafa bal'atte ni shakkaata, gaafa dhabee cinqate yaada bareeffata. Rabbiin anumaan tola, keessumaa hin baasaa tokko rakkoo tana, keessumaa hin Rabbi keessumaa na baasa, Rabbitti yaada bareeda yaada. Kaafira taanaan ammoo homaa horii Rabbiin naan tolu jedhe gara muraaba, homaa horii waan harkatti jedhe, yoo riskii taatee sirriin harkatti yaada, yoo takka kasaaraan isa mudate, fatarbaanni keenya akkam ta'e, meeshaan ta'e guutuu fuudhamte jennaan, homaa horii akka akka kana qabu ta'e. Muumina yoo ta'e hoo, yaa Rabbii kiyya, amma dura asumaan naa kan dhiyeessii na dhoorge, yaa Rabbii kiyya, akkuma beekutti yookaan sunnaa baas yookaan bakka biraatiin naa dalagaa biraa naa fiddaa. Muumina taanaa muuminni gauma Rabbii qajeela. Akkas ilaala immoo yoo fayyaa dhabdan yaada bareeda, yoo fayyaa dhabde isin qabu yaada tola, yaada nammaafina. Tiruu si qabe bara tiruu si jee yaada toli, homaa hafiin tiruu danda'u wallaan fuudhii ni du'an jee, Rabbiin kiyya na fayyisee yaada bareedu. أنا عند ظن عبدي، bakkuma ati itti yaadde san Rabbi sii ta'a. Dalagaa qabde, dalagaa qabde, garaa murin argamtu jee, Rabbiin naaf kennaani. Mana dhabde, mana argamtu jee, naaf jaaraa yaadi. Ni fudhate, fudha dhabde, furii waan silaa waan fudhuu yaadi, ni Rabbi na hoosisaa yaadi. Karayyumattuu toltuu Rabbi yaadu malee rahmata Rabbi irraa garaa murachuun kufrummaa. إنه لا ييأس من روح الله، rahmata Rabbi irraa waan jibbaatu، إلا القوم الكافرون، warra gaarii Rabbii dide malee. فلما دخلوا عليه، akkasi gaama biraa deemanii Yusuf irratti ol seenan. Yusuf irratti yogguu ol seenan، قالوا jaaniin. Yaa ayyuhal aziizu yaa mooticha kanana massanaa nu tuqee jedhani wa ahlanaa haaskaa keenyaas nu tuqee jedhani. Addurru jechuun beelaan nu tuqee jedhani. Beelaan biyya tana nu fidee jedhani. Waji'naa bibidaa'atin muzjaatin maallaqa moyoo ta'eenis hin dhufnee jedhani. Waa maallaqa kaafira qabuumi maallaquma rakisha tokkoon sin dhufnee jedhani. Fa'awfi lana al-kayla saffarri nutti guuti atummaan if bira jedhani. وتصدق علينا ترفي له جلال جليل نور صدقة جليل تكاو وتصدق علينا مجاهد مقدسي نور صدقة جليل مجمسلوما تكاو تي سفر نسفر توانا ترفي صدقة نور نتيه يجوان إن الله يجزي المتصدقين ولا صدقة أن تربي غلط غلطابي صدقة نبكنا يا موتيشا أجل نمتيه. يا أيها العزيز يا موتيشا مسنا نتقي شفني وأهلنا أسكار الناس نتقي الضر ميدان نتقي أباري نتقي أكذب جتي شمدا نفني وأهلنا في غنالي والنفني أكو متسام مدان مقابل ليس مريض بيلا بيتنا نفني ما ليس خينا وما لك نفني بما لك هوسان نفني maallaqa xiqqaa tokkoon dhufne maallaqa dhiqesillee waan qabnu. Fa'awfi lana al-kayla atummaan saffarrii nuu وتصدق علينا نور صدقة نوتي ليترفي تكاملا أنا نوبليس إن الله يجزي المتصدقين ور صدقة أنا تربي كلا تغلشافي يعني دوبا وقاخنا اتمول فتي أما ملا جوين. قال لي يوسف هل علمتم جن سنبيتني ما فعلتم بيوسف وأن يوسف دليل نيادة وأخي وبليس سان نيادة اللوان دليل نيادة نيادة إذ أنتم جاهلون غافيس جاهلة تاتم سنجي غافيس والله تاتم سنجي الرمو بيتوتا الرمو بيكم صدام غافي جاهلة تاتم سنجي isaan kana wayyeessuu bakka jee gaafas ka wallaa akka daleedu jechuun kan isa isaaniif rahmata tasii akka bareedee keessa jiru. Eeban gaafas wallaadha jedhetti bakka namatti tasgabbaawu. Gaafa wallaaloo taatan sun waan naa fi mucaa keenya kana daleessanii beektanii jee. Qaaluu jaan duuba buusee ani. Ayinnaka anta Yuusufu sa'ati ma Yuusufi jenna. Amma ati Yuusufi amma qariba. هذا زي يوسف جاي أما تبين التناد. قال لي أنا يوسف إيه أنا يوسف أنا يوسف وهذا أخي متأخر سنة هذا تكاسني بنيامين بان وهذا أخي قل لي بليس هذا تكاسني قد من الله علينا بكر من الرطوان خونا المولزين بجمع مخني موتما المخني قبيل المخني نور التوحيد إنه من يتقي أمر بسداد ويصبر فأبصر ميتا نمارت إفكا نمارت إفكا ظالمارت فأبصر فإن الله لا يضيع ربي بلا شنور أجر المحسنين قالت ورد له ربي بلا شنور خذ ربي لغنن بلا شنور نجفيتني نتمتني تمي جليس التي نفسي إلى ندربتني إسني في دربني أجبون نغرغرتني إسني في غرغرمي أجبون بكمي راني داسني ني نفسي نمني نفسي كاري ربي بخيسنا خدو خيساري إنه من يتقي نمني رب سداني ويصبر فنفسه فإن الله ربي لا يضيع أجر المحسنين كلا تورطوا له بلا شيء ربي وابلاش نموني تنافو دبي قرصة وبلغنت نماتنا جيشوا وبلغ فهي هذا كذا فهي هذا كذا ولت نماتنا إنجبنا إناسدنا إميدنا اسم قبالهم ملا اسم راجلتهم ملا خلاصة اسم جيسهم ملا. Ati gama keetiin numa toli, ati kheeyruma yaadi, sharri abbaan ifii utuma dhaqa. Qaaluu ni ja'an duuba tallaahi Rabbiin kakanne, laqad aatharaka Allaahu aleynaa, dhugaa Rabbi sirra nu caalchiseera kunoo ati jenne, way kunoo ati Rabbiin nurraahu si jiraachise, kunoo aangoo si kanneen bulchaa biyyaa si godhe, wa in kunnaa la khaaxi'iina, nuti dilaawoodha taane dhiifama nuu godhi jenne. Wa in kunnaa nuti taane immoo la khaaxi'iina dilaawoo taane irraanfummaan nurra darbe jenne. Qaala duuba Yuusuf ni jedhe, Qaala laa tasriiba alaykum alyawma yaghfiru Allaahu lakum wa huwa arhamu rraahimiina jedhe. Qaala Yuusufiin ni jedhe, Laa tasriiba alaykum alyawma, har'a isin fixuun hin taane, har'a isin fixuun hin taane, har'a isin hin isin arrabsu jedhame, har'a isin tuttuquufi miti, wal baruufiin isin hiima malee, har'a isin hin fixuufiin isin hin fixuu abshir jedhani, isinillee gaafas dhiiga ol nama baasa, ani aannaniin isin obaasa, isin yoo gaafas tumichaa fi ulee fi dhiitichaa fi tumicha gaafas yoo na obaaftan, ana har'a isinii qaqqalee foon isin nyaachisa jechuudha, aannaniin isin obaasa. Nama sitti hammaate ati tola ooli, dhiiga si obaase ati aannan obaase. Innuu gaafas akkas na godhe jette tasaa jala hin deemin. Wattabi'uu ahsana maa unzila ilaykum min Allah. Ahsan jechuun irra gaariitu nama si miidha tokko silaa miidhee irraa kafalachuun ni jira. Garuu ahsan jechuun afwi godhu waan irra gaarii. Irra ahsan irra gaarii jechuudha. Akkasitti duuba uumuun irra dabre. Laa tasriiba alaykum al-yawma. Har'a isin fixuun isin irratti hin taane isin hin fixu jedhe. Yaghfiru Allahu lakum, yaa obboleeyyan kiyya Rabbi isinii haa araaramu jedhe. Amma du'aa godhee bu'e. Yaghfiru Allahu lakum, Rabbi isinii haa araaramu. Wa huwa arhamu rraahimiin. Rabbiin irra tolaa nama namaa toluuti. Rabbi isinii haa araaramu yaa obboleeyyan kiyyaa jedhe. Mee gocha isaan itti dalagan laali, gocha Yuusuf deebi'ee itti dalaga laali jechuudha. Baynahumaa bu'dun aziim jechiisan ilaali. Ammumaa tanaa nama isinitti hamtuu yaade isin toltu itti yaade. Yaaduu dhabu. Hamtuutti yaadinaa ilma. Nama hamtuu isin yaade toluma yaada. Nama dalagaa keessa mirqanyaa sitte ati dalagaa akka inni argatu yaadi. Nama aangoo keessa mirqanyaa sitte akka inni aangoo argatu ati yaadi. Nama fuudhaa keessa mirqanyaa sitte ati nama yaadi. Waa hunduma keessattuu ati nama yaadu ati qabaannaan Rabbiin gogguma si godha. Yaghfiru Allahu lakum, Rabbi isin haa araaramu. Wa huwa arhamu rraahimiina, Rabbiin irra tolaa nama namaa toluuti. Idhabuu deemaa biqamiisii haadaa, qamisa isaatti kan qamisa kiyya kanaan deema. Fa'alquuhu darba calaa wajhi abii, fuula abbaa kiyyaa irratti darba jee deema. Qamisa kiyya kana fuudhaa akkami jira abbaan jee gaafate. Abbaan utuma booyuu jedha jedhanii. Ummaan akkami jirti? Ummaan illee ati yaadattu jirti immoo jajjaba. Isin hundi akkami jirtan duuba? Nuti hundi qaaqulu silmaan amma horii abalu sammana qaba. Nuti gaammaa huno nama hammana nama heddummaanne nama 70,000 ni eejjina. Ilmaan isaanii ol ta'u jiru. Nama 70,000 ilmaan Yaaqubee nu 70,000 eejjina jedhan. Akkasii abbaa jedhe beekee haya hoodhaa qamisa biyya kana keessa fuula isaa irratti darbaa jedhe. Ijji ni banamti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dawatamuu fi beekti. Akka ija akka tokko qamisa irra darban maaliif beektan jennaan wahyi maaliif beekti? Rabbumaan beeksise. Idhabuu biqamiisii haadaa, qamisa biyya kanaan deema. Fa'alquuhu darba calaa wajhi abii, fuula abbaa kiyyaa irratti darba. Ya'ti basiiraa, ka ija qabu taheen dhufa. Deemaa fuula irratti darbaa jedhe. Wa'tuunii duuba naa koottaa bi'ahlikum ajma'iina, warra keessan hundaan naa koottaayi, askaa keessan xiqqaa guddaa hundi guurradha. As naa galaa firraa naa qoma bolloo isinii qabaayi. Qoma bolloo akkanaa isinii qaba. Kottaa biyya tiyya galaa deemu. Achitti wili anaa jiru hin rakkattanii jedhe. Anaa jiru hin beeloftanii jedhe. Ilmaan keessan hunda guurradha. Ilmaan ilmaanii waan isin hortan hunda fidadhaa. Askaa hunda tokko namni isin haa koottaa jedhe. Akkasitti qamisa fuudhee gara abbaa fuudhee guddaa gurbaa. Gurbaa guddaa jedhe. Ka guyyaa duraa qamisa dhiigetti laaqee fidee. Laaftuu ta'uu baay'ee mucaa kee hiikii nyaate dhiiga mucaa keessatti laali jireenya sagaraa balleessisan kan rifachiise san qabattoon rifachiise akkanaatti geessee gammachiise jeeti bakka sadi galata qabana jee fuudhe geessee irra darbuu deema. Walammaa fasalat al-'iiru naggaadeen oguu baate yeruma kana hafeef. Walammaa fasalat al-'iiru naggaadeen Misrarraa oguu baate gara Shaam. Qaala abuuhum abbaan isaanii Yaaquubiin ni jedhe warra bira jiru ijoollee namni tokko isa bira jira amma ilmaan isaa. Qaala abuuhum abbaan isaanii jee warra bira jiru jee inni la ajidu ani arga riiha Yuusufa urgaa Yusuf kiyyaatiin arga jedhama. Arra urgaa Yusuf kiyyaatiin nan dhadhafa jee. Ana irra urgaa Yusuf kiyyaatiin arga Yusufin dhagee jee. Jee booda asirra. Yaa Nabi Allah Yaaquub. Akka tokko urgaa Yusuf nan dhudhuftii maali? Urgaa Yusuf kiyyaatiin nan dhagee arra. Akkana jennaan ijoolleen bira jirtu hinaafu bal kana mazlum. Ajaa'iba! Yusuf kan maqalee qaale eegata shanoota deemuuf sun ni jira kan beekani durummaa sinaaf ta'e. Inni la ajidu riiha Yuusufa urgaa Yusuf kiyyaatiin arga. Lawlaa an tufanniduun ni basabbaste silaa nan jechuu baattanii. Yusuf kan maqaa urgaa dha. Jaarsaa bas jaarsi basabbase naan jechuu keessatti sodaadhe malee kanarra urgaa Yusuf kiyyaan na dhagamaa haa lawlaa an tufanniduun silaa gara tullumaa na eeggisu baattanii gara totorra ibsaa silaa na eeggisu baattanii silaa ni totorra naan jechuu baattanii jedhe. Duuba ijoolleen bira jirtu ka'e ajaa'iba tallaahi jedhanii rabbiin gaafadhe abbaa keenya. إنك لفي ضلالك القديم. أتي جلنا غير قبل سوء اسمه جبتلاي. أكثر. أباي جلنا غير قبل سوء واحد. أرى كان يوسف كان سامتو. نموان تون لو كم تبچا نموان كم تال. أكثر جلنا غير إنك لفي ضلالك القديم. أتي جلنا غير قبل سوء اسمه جبتلاي يعني يوسف رجال سوء أكثر قربان كفر. فلما أن جاء البشير فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. أكان يقول فلما أن جاء البشير gammachiisaan oguu dhufe takkaa'uu gabaasa galchaan nama gabaasa gabaasa galchaan qamisaan deemu sun yogguu dhufe alqaahu qamisa Yusuf ni darbe alaa wajhihi fuula Yaaquub irra darbe tartadda basiiraa itti mallaqaate jiru tartadda basiiraa ka argu ta'uu deebii jedhe kan ijaan argu ta'uu deebii itti mallaqee jette Allah abbaan isin argee nu gartee ani isin arge jedhe. دوبا قال إني ألم أقل لكم أن سنين الجنة إني أعلم من الله أن رب الله بيخا ما لا تعلمون ما سنين بيخا سنين الجنة قدرته أكثر نقول دبر قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون جل أجابتي جرب فرق أبي كنا أما وأن سنين بيخا يوسف بن المغرب Manaafa tokkoon beeka jechuudha. Manaafa sun ganuma dhufaa beeka. Gara sujuudaan sanuma jala jira. Inni أعلم من الله ما لا تعلمون isin hin jenne waan isin hin beekne nan beeka isin hin jenne rabbi fi kenna. Hayyee dhugaa taatee hin jenne. Amma isaan rifatanii ijaarsi gammadee amma inni gammadee isaan rifatan. قالوا لجاني يا أبانا يا أبا خيرنا استغفر لنا ذنوبنا دليل يا مرارم نوحن جنة استغفر لنا ذنوبنا دليل يا مرارم نوحن إنا كنا خاطئين نتدنا وتاني جنة إسلام برحمة النبي ما هو أجائبا يا أبانا يا أبا خيرنا إنا استغفر لنا ذنوبنا دليل يا مرارم نوحن إنا كنا خاطئين تلاوتاني سوف لين جسم. Kan Yuusufuu darban maaliif Rabbiin nabiyyoota isaan godhee achi booda hundi isaanii nabiyyoota ta'an? Maaliif nabiyyoota godhee yoo jedhan, naqifu irraa dhaabbanna waan obboleeyyii Yuusuf jidduu yaa'e akkuma lola sahaabootaa irraa dhaabbannu irraa dhaabbannaa jedha. Lola sahaabotaa turumaa dhaabbatanii abalu jala jetti, abalu kana jetti, waan sahaabota jidduu yaa'e irraa dhaabbanna. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أصحابي. Sahaabota keenya arrabsinaa waan jedhe lola sahaabota keessan dubbatan abaluu jala abaluu badan jedhanii waan obboleeyyii Yuusuf fi Yuusuf jidduu yaa'es haasawee irraa dhaabbanna malee jalaa hin arrabsu. Hundi hungee jirti jala hundi arrabsituu jirti jabina biyyoota. Rabbiin nabiyyummaa kan jedhe. Akkasitti وقالوا يا أبانا abbaa keenya استغفر لنا ذنوبنا لدينا رارم المخلق إنا كنا خاطئين تبلاوتاني. دوبا أبان النبي سوف أستغفر لكم ربي قنا ربي في أرارم سني خطي قنا نان أرارم سني قامت ربي في جزي هرابا، لأن الدعاء عند ذلك مستجاب. جزي هرابا الدعاء كتلو كبلمتنا هدان سني خطي. إنه ربي هو الغفور إسأرارما يا رحيم ستولات يكنا سني خطي. أكلت دوبا buqqa'anii ka'anii yaa'anii nama 70 haala ta'aniif horteen Nabi Yaaqub ka'an gaallan isaanii raratanii fe'atanii meeshaa isaanii waan irraa ka'uu hin dandeenye waan sammuu hin dandeenye jennee fudhatanii fe'atanii ka'an nama duba gaala isaanii akkasitti maatiin as ka'a dhufanii immoo Misira seenaa. Misira seenuudhaaf Nabiyyallaa Yusuf mootichi Misiraa Yusufiif waraana isaa baase, waraana 4000 godhu. Faarisoota warra farda yaabbachuu jiru, warra gaala yaabbachuu jiru, gurguddaan pirezidaantoota, shaalaqoota, ajajoota waraanaa, abboota amantaa akka jedhanitti, abboota gadaa akka jedhanitti, uummata gurguddaa giddii qabu kallattiin fuula dura baasanii kaanis boodarra dhaabanii akkasitti dabaala abbaa kiyyaa fi abbootii ijaan dhufu deema dabaala eegaa jee labsa baasee Yusuf. Simadhaa jee. Simadhaan na simadhaan jee. Abbaa mootichaatiin haadha mootichaa dhufu deema eenyu ta'a? Obboleeyyan mootichaa dhufu deema eenyu ta'a? Biitti hiriira baate. Akkasitti biitti Misra afaan Misraa sana karaa bosona isii daangaa isii irra ba'anii eegu. Akkasii Yaaquubii fi ilmaan isaa akkasitti simannaa dabaala guddaa kana keessa seene gaallan isaanii meerga inni kiyya Yuusuf, meerga inni kiyya Yuusuf oduma jiru kun olaa yaabbii bareedduu irra taa'u sun mala hojii jee yogguu Yuusuf argachumaa lafatti irraa itti darbe, irraa lafa itti darbe shorra dhiboo miilaan na godhe Yuusufii achumaa itti darbe qajeele gamasa irratti salaammadha yogguu Yuusuf jee lakki dhaabu jee mala hojii abbaa keessi caala abbaan keessa irratti asalaamatu dhaabu jee akkasitti assalaamu alaikum jee yaa namaan isaa jecha jedhame nageenya Rabbi sirratti haa jiraatu jee akkasi salaamtaa walii deebise. Mo'aanaqaan dhufe yaa mo'aanaqa yaa booy wayi nama jirtan maatiin Tuhan yang itu kan sini boleh. Ya tasbih ya takbir kita Allah Akbar. Oh subhanallah. Oh Allah Akbar. Oh la ilaha illallah. Oh gammachuu wayidha. Didib didib hoo akka gartee ma guddaa simatan. Fi waa afufanii mootonni baraadarraa waan namaa simatan san qaban. Wanni garis simannaa sun ta adda addaa. Wanni ka afufanii gabii fi godhanii jiru. Dhalla wali biiti shaashaa wali gajjatte fuudha ishii godhu fuudha ishii galu. Gammachuu ka guyyaa sun taate ta addaati argame. Akkasitti duuba wal simatanii waan akka booya walirra filatan. Haalli isaa seenaa afaan Islaamiyaa isaanii. Kutubuluun Islaam taate. فلما دخلوا على يوسف يوسف الذي هو حسين biyya Misraa kun akkan jechuudha. آوى إليه gara isaanii maxxanse Yusuf abawayee haadha abbaa isaanii maxxanse. Haadha abbaa fi maxxanse jechuun mu'aanaqa godhe jechuudha. آوى إليه أبويه haadha abbaa isaa fi maxxanse jechuudha. Amma silaa taate hoo yaa madaa ta'u yaa qawwiletti qotu bisi isaa loomsen xummaa jedhan akkana gadi dashee bashoo hama jedhe harka sanii bedaa jedhe. Sommaasha. Kagaafattoon maashaa maqaan. Shibboo jedhu. Qaqqaalii tokko. Gaafa ayyaana barsan lama. Silaa yaa sun cafa waaqa sun cafa qaamu gadi ta'e warri silaa silaa gaafa sin jiru waa'ee wanti sun. Wanti sun gaafa sin dhufne malee silaa sun cafa. Bakka sadii tasbiihaa fi takbiir taanii heeyi takka gammachuu guddoo takka biraatti jira bakka waan namaan simatan akka yeroo sanii takka namni simatanii. Ee waliin jirti. Gariin namaa haboodha jeen wassawaabu ummuhu irra jabaan dubbii aayyuma isaa. Aayyuun isaa gaafa gurbaa xiqqaa dhaltu duute jedhanii qissaa dubbasa. Gaafa Biniyaamin dhaltu duute habuusaatii isa guddise. Abbaan eegasaa immoo fuudhee habuun guddifte habuma sun akka haadha qabate walii yoo jira. Wassawaabu dubbiin jabduun haadhuma isa dhaltee akkuma Quraanni irraa callisetti irraa callisuu amma namaa guddifte kan godhate jallattu haadha jallattu taane jallattu taane warafaa abawee haadha abbaa eegajii haadha abbaa bakka haadha abbaa haadha abbaa warafaa abawee haadha abbaa isaa ol fuudhe akkas awa ilayhi abawee haadha abbaa isaa fi maxxansee mo'aan qaamone dhungate وقال كت جالت الله هذا أبا كت جالت من هذا أبا كت جالت هذا أبا كت موانقا نلي دنبتا وقال إني ادخلوا مصر مصر زينا إن شاء الله آمنين ربي فجأ إن شاء الله تبركا فيها ربي فجأ سينا إن شاء الله سينا سينا إن شاء الله بيتي بيتي نجا سينا تذكر مولي نجا بلا بلا مدرنا بيلنا يا وتدبر نجا سينا تنجيد ورفع أبويه على أباسا والفول على العرش سريرة والفول سرير موتما وخروا له سجدا سجود الموت وخروا له سجدا سجود يوسف مرجا وبليه سجود أقرأ كما نسام منامي قالوا كشان إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين نجد أرضته وخروا له سجدا سجود يساموني سجود سجودا الدلبان ندا تكاو سجود الانحناء أكلوا رجيشو لنستري من درجة راجمية أكلوا مجا جيشو سنتي وسلمي أكل يشور كاكم فلا مانع من الكل أكل جانيس الدلبان قديس ودر رجيشو غابس غابس دي بقى إيه كتب جل أكل رأي كتب نمو سجود نما خبر سجود دور نبي الله itu malaikat sujud. Nabi Allah itu memberikan kepada apa sujud. Atas mati ila hangga boda tiba jahannam Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam nama sujud orang kata. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala nasjudu laka ya Nabi Allah ya Nabi Allah kisi sujud jadi. Moto negara itu sujud ini kisi sujud jadi. Aku sih berarti akal sujud ini cuma dalam akal semua. لا لكفي لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها ربي من يسجد للتوحيد سلام نما نما سجود أجل نما سجود سلاتان سلاجاتين جاسا سجود جاءني فكذلك أولي كذلك يقول كذلك كبير رابطة من رابطة زوجتين كسجود أجل Orang apa oleh orang oleh emosi dan dari upaya sujudnya atau di semua ketika itu terjadi. Walakin amala sujud dari makhluk, makhluk sujud itu kau balik kembali. Gafur orang ini aja, Nabi Muhammad yang muda ini. Dua ini apa itu itu ibadah Nabi. Wasilah ibadah tak kembali itu ini aja sujud aja. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Malik Rasul Sulaiman maka Sulaiman Nabi kita दूसरे यही कहते समझ आना अगर आप लोग कहते समझ आप लोग कमने दिया मन में डाला सिला जैसा नबी सिला सिला नमाज़ नहीं आते जाती जैसा सुजूद हुआ डाला मसो जैसा सी काफी सी उबुतु मलाते मला ऐसा सुनाकर आने रहा होते रहा करते अगर से बोलते अगर जैसा बोलते मुझे अगर जैसा सदा मारे पे अगर जैसा मारे तबीरा कैसे होते हैं मुझे थनो मेरा कैसे जिक्रा लगा काम ऐसा उसो मुन्या का कैसे मला के जाए मला ऐसा सुन। Afaan irraa kuttee liqimsite akka jaarsaan kunne. Allahu akbar. Ammoo Rabbi si wal jaalate qofa akka jedhamu. Akka keessan koo guddifte immoo وللرجال عليهن درجة ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Jaartiin jaarsarraa haqa ni qabdi. Akka beekamutti, akka urfii nyaachisu, daara baasu. Hayni jaartiin jaarsarraa qabdu ati nyaattee isii agarsiisu. Ati nyaata bareedaadha nyaattee isii ilaalu nyaata muroo manatti nyaachisi. Daara bareedaa ati bitattee isii daara fokkotaan hin deemsisu. Nyaata bareedaa ati nyaatte san hoteela yoo nyaatte harka qabii isii mana galchi. Isii illee na nyaatti. Yoo warra jaartii irra tokko bitatte isii bita ishii takka taatu bitee. Haqa jaartii jaarsarra qaba. Ammoo وللرجال عليهن درجة. Haqa jaartii isii irraa qabu irra guddaa jechuudha. Kan isaa gurguddoo jechuudha. Inni jaarsaa gurguddaadha jechuudha. Kanaaf maal jee ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. سجود isaaf sila namni namaa sujuude jaartii jaarsaa sujuude jechuun hin achi irraas deebiin amma sandalaa Rabbi nu haa qajeelchu jenne, ilmaan keenya haa qajeelchu, ijoollee keenya haa qajeelchu, taqa nu deemnuu fi taqa dinnee isaa haa qajeelchu, tafuunee fi ta heerumte hunda haa qajeelchu. Sadachitti irraa baanee وخروا له سجدا. Haadha abbaan Yusuf sujuuda bu'an gaarii. وقال نبي دوبا abbaan Yusuf يا أبت، وقال يوسف وقال يوسف يا أبت، يا أبا، هذا تأويل رؤياي من قبل. سجودي أمنا سجود دمو فساري منا بغي غلابة جولي بيتي قد جعلها ربي حقا. خذوا دبت ربي هذا نعمله ربي جوانا ولي الناس سجودين نقرسين الله الحمد لله. وقد أحسن بي ربي ناظر إذ أخرجني وكنا ماسي من السجن إلى باقنا باس ربي وانا خرجي إذا إني بانتو إلى بانتي afaan eegasuuf ama afaan kuncee qabuun isaanii deebi. Eelee isin darbitan sun yoo rabbi na baasa rabbi keenyaaf tole jechuudha. Hidhaa na baasa jechuun afaan kuncee qabuun isaan dubbisuuf. Eelee isin darbitan sun irraa kuncee ni rifata. Darabuu maasaa rifaatu haalee. Kanaaf rabbi kiyya khayraa na baase dubannaa tole. وجاء بكم إسن الله إسن إسن من البدو باديان راح إسن بدين مغالة إسن قلت من قيانا طلع تنافو مغالما روي جل باديان جاء مغالما جاء روي جل دينا ودنيا ديني في الليل دنيا في الليل ديني في سني كتبو مغالة ربي جوت صلاة الجمعة ربي جوت صدقات النشور ربي جوت baruu barsiisu karaa beekaan jooytu akkas magaalummaa tajaajila jiru baadiyyaa. وجاء بكم من البدو baadiyyaa irraa kan magaalaa isin bide rabbiin naa tole. من بعد أن نزغ الشيطان eega shayxaanni balleeyse booda. نزغ jechuun أفسد jechuudha. Eega shayxaanni balleeyse بيني وبين إخوتي anaa fi obboleeyyan kiyyaa eega balleeyse. Eega shayxaanni naaf obboleeyyan kiyya waliin nu duree akka eelan na darban na godhee shayxaanni addaan nu balleeysee addaan nu baase booda akkanatti har'a isin fide rabbiin kiyya naa tole. Gara shayxaana itti salmaa akka isaan fite godhan. إن ربي ربي kiyya لطيف tolli isaa dhaqqaba لما يشاء waan fedhe hunda dhaqqaba. Nama inni fedhe hunda rabbiin nama fedhe hunda rasuultuma oofaa tola isaa irra geessee jira. Deemaa deemaa waggaa lakkaawwatee waggaa waggaan suuta rabbi tola isaa fidee walii qabee jara kana walii qabuun kun tola rabbii. لطيف لما يشاء akkas لطف jechuun tola suuta suutaan kan hin beekne kan kallachaa si dhufu jechuudha. Karaa ati hin beekne kaati karaa dheeyyu achii bire kaati ilmaan boqqolloo bishingaa keenan naaf bilchaata jettee eeyyu sana dan godhee waan biraa gargaarsa gamanaa si eega. Kaati asiin dalagaa keessa asiin naa baree jettee nagada maallaqa asiin eegu jirtu sana gammashii godhee dhaamsee dalagaa isa biraa takkachiisii fide jechuudha. لطيف tolasaati. Kaati urata jimaa irraa eeggatu urata jimaa kan keenan waamalee aan eegu waan biraa itti alaa. Dalagaa biraa sii banee sii bakka buusee haasa irraa irratti ooyiruu xiyyeessuu malee tajaajiluu danda'a akka si godhe. Laxiif jechuun akka. Rabbiin tolli isaa qaqqabaadha. Limaa yashaa'u waan fedhe hunda bakka fedhe qaqqabaadha jechuudha. إنه رب هو العليم زريعته الحكيم إسوغيسته من يضع الأشياء في مواضعه على سابق علمه وهم ضربوا صفات غاياته. أكل الدوبة يوسف أنكو في نعمة دولنا أنا بس أقول أنكو دين نبي ما هم دولنا كان دبي بوتمت دبي بوتمت كواتا كوني لا يعرف من أما 25 ada apa isyarat ini? Misalnya isyaratnya. Ama 25 ada apa? Kalau kami ada isyarat ini maaf kami tidak suka menerima. Isyarat ini kami buta ini. Nikmat atau buta itu. Nafasat ibarat saja. Buta itu nikmat tak? Ibarat yang tidak. Kami mana mahu buta itu bagaimana? Boleh nanti. Jadi ini ni kashan humnaa eegata dadhabinaan jirufa qaama lafee keessa fuula diriiraa kan jajjabinaan jirufa hundaa gadi deela kutaa dhundhumta hoogana deela lafarraa dhufe deela garagalee deeme eegunitti dhufe qabeenyaan illee akkasii okkutee bakka geesse maaltu jala dhufe gaddeebi'uu dhufe goota okkutee bakka geesse maaltu dhufe jirinaan kana beeke nabiyya Yusuf kana beekeeti رب قد آتيتني من الملك يا رب يوم موتنا ذاتنا تذكيسنا يا رب بيا بسرا ملكنا كنته جبسي قد آتيتني من الملك غريب موتنا رايت بيا تقبلتنا لنته جبسي وعلمتني اللي برسيت من تأويل الأحاديث بسائي مناما يا رب برسيت غريب منا فاطر السماوات والأرض يا خطبن سمي مومي يا خليت سمي تنومي لامي سمي قلوم سوتبا ملت دشي قبل سلف الإسلام ملت إسلام ملت دشي قبل سمي قلوم سوتبا ملت أنت وليي أنت موها أمري رياتي أنت موتي في الدنيا والآخرة الدنيا آخرة سمان نادانا الدنيا آخرة أمري جسمان كان تبا توفني مسلما وألحقني بالصالحين توفني يا ربي نجيسي مسلما على مسلمة يا ربي نجيسي على إسلامة يا ربي نجيسي يا ربي غالبا كي إسلام نمر رانا يا ربي نهدي توفني مسلما على مسلمة يا ربي نجيسي وألحقني بالصالحين ورققارنا لكفسيسي ورققارنا لكفسيسي ورققارنا لكفسيسي نبيو تذكرين مثلا نقول دبرت يا ربي زينا لكفسيسي يا ربي زينا لكفسيسي يا ربي زينا لكفسيسي جينا كذلك إيه سلاو دنيا نمان دوا بينا يوسف يا ربي أنقل تيتما تيتم براس ولي يا رب خاتمة نصوص أنا إسلامنا قبول رب نجيس ورب كاري كيس نقول جيه كذا تنبي يوفي أمم نجيس جيه أمم نجيس ربايا بجانب هذا الشيء يا رب نجيس جيه نقول إنجيل توفني مسلما أمم يا رب خاتمة نبي توفني مسلما على مسلمة نجيس وما قبل جنة وألحقني بالصالحين الكسب ذلك لربنا وأدوكني من أنباء الغيب خذوا سر قوت يا محمد خذوا حلالات نوحيه إليك درهم في غني وحي قولوجه خذوا حلالات كما خيري سنة ملي أتقابل الجنجلتو خذوا يوسف زانجلت خذوا يوسف نبي ما غير الملكة لسانيتها كفارة نقام كافس كالتون الجنجلو ويلتو مثل الليل شام الليل كتاب المقياس نافع تواه مرق بتجاري أكمل خبرتين إسلاميات اللي سبعة وديسي نبي يقول وأنت تنادي تنادي طبعا ليش تنادي تنادي يجمع نادي فالنادي ولا يعارض الغالب النادي لا. نبي أمي انتظر كتب غالبا انتظر انقرأ انتظر رئيس رب ما هو انقرأ. وما كنت لديهم الإسلام والدان وبني يسوس والدين الجاس إذ أجمعوا أمرهم هجي ثاني وكم سجى إلى الدرس وهم يمكرون على سياسة سباسني وقول كلامني هذا الجاسون أتوابع جبت أنا واحد سيرو سمرني ما لقول لك يسمى سيكون تدرني خلينا المعجزات الناس يوم إذا ملكه نبي ما زال قام. خلينا كانت تبي ثاني يرجع باس أتحاسا ودولة وديس سيسان جلالني كمان. وما أكثر الناس الرهطون ما وانتان يقول كفار وما كاهون ولو حرصت وتهم بيتن ولنت بمؤمنين آمنوا وانتان إنجي معجزات جلالني وأنا من إنجي كذا تقولي على قولي على قولي يا نجلا ربي لقاتي أوي نجلا ربي لقاتي أوي كدلاتو قرآن ربي غرفة نمبر ربي قلبي ليس جيتا خايف غرفة أشياء مولي سبعة كافة سورة اليوسف إن شاء الله هذا إن شاء الله سورة الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورب جل من رب المعروف ورب غرفة من رب المعروف ورسول بريء سكان رب غرفة من رب المعروف ورسول رحمة رب تلي رب تلي نما أما شوكا لمو نما تولو كاين الرابر نما تولو كاين الرابر نما تنما تنما نما تنما الرابر نما تنما تنما يو نما تنما تنما ولا نما سدي نما كاين ولا يكبر نما مو ولا ما أما تنسى تدرون ليس ما دعوني ملاك الرابر هذا هو تنسى كل جبنا الرابر نما كل جبنا ولجبنا برا هذا تعلم سألت كتعلم ولجبنا برا ديننا أنت هو نمني أشتري في روجا نمني سير روجا وصل ولا نمني تكاسي ولا سبارو ولا بودا جلالو كذي آه نمني أمسو سيال آه جبا سيجوجا ناسورن وأنا بيسيبول سيقولون أنني دوتيرابي ولكي لتو أنتان ميش نما مسي ركوا يسوع رسول ركوا توال سلا إيه سكتي تقولون نيتو عليه سلا دوتيرابي ولكي لتو أنتان نمني حاصل نيجي حاصل ما يسمونه يجوا رابرنا نمني حاصل نيجي هو نموت تمو نتكالي تبارك نموت تزيد تبارك لا الواقع ساينسي في نسيم تورن قرآن ربي نماي نماي قرآن ربي تبي هم دوام به ربي كذا هم تبي بيرا يوم نمني تو كشي حاصل تكاي أنا شيء تكاي بنا تجي حاصل شو بنا يوم نما ربي تاعي سوبتي تاتا ربي تا كيسر بالا وقت كم تجي نما بس ديريته خلاصة ربي سيجي سو بنتي نما بس غير كذا لا ديرينه بس yoo namni tokko gaafa ijoollee si miidhe eega guddatan irraa kaffalattamoo dhiifama gootaaf jechuun barsiise. Dhiifama gootaaf jechuun barsiise. Allahu akbar. Darsii guddoo baratan waan gurguddoo baratan warra si dalagaa rabbi nu haa warra si dalagu rabbi nu haa warra quraana gorfame rabbi nu haa warra quraana jala deemu rabbi nu haa. اللهم آمين. يوسع رب العالمين. يوسع رب يوسع بيدينا ولا بيدينا رب نور عاقب ولا نجعل في تقرارة سنيالا سني ولتهاقب نجاة سنوابب علامنا نجاة نوابب رزق على جفولايا تمنا نتقداليش رزق على عمل أولاد بخيسين سينا موشي دوتي أولاد رجل سيد غامنسا تجاني ستي أولاد رجل سيد غامنسا تجاني أولاد رجل توسيط سداتي على أولاد جنبي أنا عندي سيد موسى تجاني سيد موسى تجاني ربي يا رب آمين. حقيقة قبول الله آمين. بركات من آخرة من آخرة جنة رب من آخرة فردوس رب من مسجد أنا رب من كان من. نواب آمين اللهم آمين آمين ورقم رب نواب آمين شرك رب نواب آمين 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 درجات بكاغين آمين شباب بيا بكاغ آمين منكتو درت يامون آمين تيكا فانت يامون آمين ماتي ناكاجي آمين واتي ناكاجي آمين متا ناكاجي آمين آتي منا ناكاجي آمين علمو ناكاجي آمين دين ناكاجي آمين أرنكا نواب آمين دنيا ناكاجي آمين أنا ولا آمين اور سے تگداتے آمين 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.